بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Dura dursoo suuraan tun Suuratul A'laa je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 19, lakkooysi isi'ii 87. Isiin eega Takwiirii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Sabbix isma rabbik, Rabbii kee waan isaan hin malle hundarraa qulqulleeysi. Inni guutu'uu ir'uudhaa mitii yaadi. Rabbiin wahayyurraayuu dureeysaa haajama'aa mitii yaadi. Rabbiin arga'aa balla'aa mitii yaadi. Rabbiin dandaya'aa dadhaba'aa mitii jiraadhaa duuti isaan hin maltuu yaadii qulqulleessi. Al'a'laa, Rabbiin waan isaan hin malle hundarraa ol ta'e. Inni du'eeti galeen isaan hin maltu. Xilaata isaatu isa ajjeesee isa rarraasen isaan hin maltu. Ammallee inni jaarti'ii fi ilmo'otti haajamaan isaan hin maltu. Maalif wanni kun hundi kun hundinuu ir'ummaa beeysisa, kan ir'ummaa san ifirraa deemsisu'uu itti haajaman. Ammoo Rabbiin tokkichan haajamne, kan gargaarsifanne, waan san hundaa ol. Alladhii khalaqa, Rabbiin kan waa hunda uume, fasawwaa, guutee bareechee waan uume san walitti qajeelchee wal gaxxamsiisee, tan humti taanirra dabartee wal hin fokkifne. Fakkeessa'aaf harki tokko kaanirra hin dheeratu jechuu. Walladhii qaddara, Rabbiin kee kan waan uume hunda hanga godheefii mure, waan inni ta'ee fi bakka inni jiraatu fi waan inni dalaguu fi rizqii isaa, rizqiin isaa hangana je'ee quunqumee. Fahadaa, duuba waan uume hunda waan uumefitti qajeelche, kan waan gaarii dalaguu isaaf uume waan gaarii sanitti qajeelche, kan sharrii takka hamtuu dalagu'u uume sharri itti qajeelchee. Shimbirroo rizqii isi'ii uumetti qajeelchee, ilmoo hori'ii takka waan biraa akka itti waa nyaattu, kanniisa akka itti waa jaaru, muka akka itti mayruu fi gara mayru beeysisee, waa hunda karaa uumefitti qajeelche. Walladhii akhraja almar'aa, Rabbiin kan mayra horiin dheedu fi waan birallee magarsee, faja'alahu ghuthaa'a, eega mayra jiidhaa ture goggoysee caccabsee hoshoshommeeysee, ahwaa, gurraachomsee haala isaa jirjiiree akka biraa godhe. Sanuqri'uka, Rabbiin odoo Qur'aana hin buusin Nabi Muhammadiin akki je'e: Qur'aana sirratti buufnee si qaraasisu'uu teenya beeki je'een. Jennaan Nabi Muhammad waan Rabbiin isa qaraasisu irraanfatuu if sodaatee yaaddawe. Hoggaasan Rabbiin hin sodaatin, falaa tansaa, waan nuti si qaraasifnu hin irraanfattuu. Je'ee sodaa irraa deemsise. Illaa maa shaa'a Allah, yoo waan Rabbiin ati waan san irraanfatuu fedhe taate malee, waan biraa waa takka hin irraanfattu, hin sodaatin. Sun akka bakka aayata Rabbiin duraan buusee jiru. Waytiin aayata sanii dhumnaan Rabbiin aayata biraa buusee aayata duraa san isa irraanfachiisu'uuti. Waan san malee nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, waan dhagaye kan irraanfatu hin qabu. Ammoo sun waan Rabbiin isa irraanfachiisuu fedhe. Innahu ya'lamul jahra wamaa yakhfaa, Rabbiin waan namni dirree baasee je'u takkaa dalagu ni beekha, akkasuma waan namni dhoysee je'u yookaa dalagu ni beekha, wanni isarraa dhokhatu hin jirtu, waa hunda isaatu uumee akkamiin irraa dhokhatti? Wanuyassiruka lilyusraa, yaa ergamaa kiyya Muhammad, karaa kheyri'iiti si qajeelchina, shari'aa laaftuu dalagaan isi'ii namattin ulfaanne sii kennina, sun islaamaa. Shari'aan islaamaa shari'aa laaftuu waan namni hundi itti dalaguu dandayu malee waan namni ba'atuu hin dandeenyetti naman ajajne, naman giddine. Tanaaf jecha namni dhaabbatee salaatuu dadhabe dullummaa fa'aaf, dhukkubaaf taa'eti salaata. Kan waytii ramadaanaa imaltuu jirus gaafa gale soomana, yoo kan achitti hin soomanin taate. Namni dhukkubsatu takkaa isiin ulfaa yookaa hoosiftu yoo soomanni akkaan nu miidhaa sodaatan furaniiti gaafa dandayan soomanan. Akkasuma namni safara takkaa imalaa yoo isaa amnatti jiru waytiin zuhri'ii itti geesse itti dhiiseti asri'ii wajji salaata. Yoo zuhrii harabaafatu'utti kan jiraatu taate asrii gad fudhateeti zuhri'ii wajji salaata. Maghribaa fi ishaa'inis akkasi, salaata raka'aa afurii lama lama godhee. Namni bishaan dhabe biyye'een salaata. Namni waa duraa najifame akka ummata duritti bakka san wayaa tayuu waan biraa tayuu muree hin darbuu, bishaanin dhiqee xahaarfata. Kun hundinuu wanni nu garsiisu akka shari'aan islaamaa laaftuu naman dhibne taate, tan Rabbiin nabii laaffise. Fadhakkir, karaa gaari irratti nama gorsi, in nafa'ati dhikraa, yoo kan gorsi faayidaa yookaa bu'aa fidu taate. Yoo namni ati gorsitu kan gorfamu taye, ammoo yoo gorsi kan hin fayyanne taye, namni ati gorsitu aara wasanaa baye qabaatee takkaa nama beekha'aa didu tayee, waytii gorsi fayyadu takkaa nama gorsi fayyadu laalii gorsi. Sayadhakkaru, waan sirraa dhagayuun ni gorfama, ni yaadata. Man yakhshaa, namni qalbiin isaa Rabbi sodaattu, kan jannata Rabbii khajeelee azaaba isaa sodaatu. Wayatajannabuhaa, gorsa hin qeebaluu irraa fagaata. Al-ashqaa. Namni qalbiin isaa goggoyde sun kaafira. Alladhii yasla annaara alkubraa, kan ibidda azaabaa kan irra gudda'aa seenu'uu taa'u. Ibiddi guddaan ibidda aakhira'aati, ammoo xiqqaan ibidda addunya'aati. Thumma laa yamuutu fiihaa, duuba kaafirri hoggaa ibidda aakhira'aa seenee gubate, gubatiinsa saniin du'ee laala'arraa haran baafatu, walaa yahyaa, ammallee jiruu isa fayyaddu hin jiraatu. Maalif? Jiruun isaa jiruu laalaa itti idaatu. Duuba jiruun akkanaa jiruu hin je'amtu. Tanaaf Rabbiin hin du'uu hin jiraatu je'e. Qad aflaha, dhugumaan milkaaye, man tazakkaa, namni amanee kufri irraa if qulqulleeyse, akkasuma amala hamaa hundarraa if eegee if xahaarse. Wadhakara isma rabbihii fasallaa, maqaa Rabbii dhayee Allahu akbar je'ee salaata shanan salaate dhugumaan milkaaye. Namni Rabbitti amanee haala hamaa hundarraa haala hamaa hunda dhiisee haala gaarii qabatee salaata shanan salaate inni nama aakhiraa maraxatee addunya'aa aakhiraa milkaaye. Ammoo namni Rabbitti amanuu didee haala hamaa qabatee waan Rabbiin itti ajaje dhiise nama addunyaa maraxatee inni addunya'aa aakhiraa khasaarame takkaa bade. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa, isin yaa warra Rabbitti balleesse aakhiraa dhiiftaniiti addunyaa maraxattan. Wal aakhiratu khayrun wa abqaa, aakhiraan isi'iif dalaguu dhiiftan addunyaa isin maraxattan tanarra karaa hundaan caalti. Ammallee aakhiraan waan hafaati. Qananiin aakhira'atti argatan waan zalaalami'iitii namarraa hin deemtu. Ammoo qananiin addunya'aa waan hafaatii mitii waan dhabamu takkaa deemu. Fayyaan, dardarummaan, ilkeen, ijji, gurri, rifeensi gurraachi, bareeduminni, waan biraa dhiisii jiruun tee hundinuu waan sii hafuu miti. Atuu gartee. Aakhiraan waan hafaatii tan Rabbiin si uumee addunya'aa aakhiraa sii uume sii odeesse akkamiin waan hafaa dhiiftee waan dhumaa maraxatta yookaa filatta? Inna haadhaa, namni Rabbitti amane kan waan hamtu'urraa if qulqulleeyse milkaayun, aakhiraan addunya'arra caalun, lafi suhufil uulaa, kitaabban qur'aana dura buufame keessatti dubbannee jirra. Kitaabban keessatti dubbanne sun suhufi Ibraahiima, kitaaba xixiqqaa kan ergamaa keenya Ibraahiim irratti buufne fi wa Muusaa, kitaaba ergamaa keenya Muusa irratti buufne, kitaaba Tawraat je'amu dura. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu akki je'e: Namni addunyaa jaalate aakhiraa isaa miidhe. Namni. Aakhiraa maraxate addunyaa isaa miidhe. Haa tayuu wannin isinii dhaamu waan hafu waan dhumurra caalchisaa je'an. Addunyaa maraxatuun ma'naan isaa Rabbitti kafaru. Tanaaf jecha namni dhuga'aan Rabbitti amane kan dalagatee horii waan gaari'iin dalagu argate, nama amane kan horiin qabnerra caala. Yoo mu'mintichi horiin qabne sun takkaasan wanni addunyaa dalagatuu isa dhoowwitu itti jiraatte malee. Darsiin 300. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله.